aadaa kalee qabnutti dhagaya guddannetti intalta kana namaa yoo kennan dhaammatanii namaa kennan gaafa intala san warri agartee kennaniif dadhabe intala san osoo qaaman hir'is lafee cabsini namaa galchan yoo dhaban hoo gumaatu jira lafarratti jaarsoleetti gumaa fala duuba in lubbuu nama dhabamee barjara kee durumarraa kaaseen waa'ee roozaa kana yeroo isinitti iyyuu dhugaa rabbeen duruma maal jedhe yeroo viidiyoo fi hojjechaa ture dhugaa rabbeen mucitti kana beekeefis miti gareen keessan waa'ee gandummaa haasoftan viidiyoo wayii tokko kaleessa argee nama jalatti argee waa'ee gandummaa haasoftan Oromoo kun otuma gandaan wal qoodanii otuma bifaan wal qoodanii otuma lammii wal qoodanii addunyaa kanarra dabartu guyyaa takka otuma bakka waan gaariin haasiin yookaas immoo wanti hin jenne addunyaa kanarra dabartu bakka uummata gandummaan keessa guute gandummaa otoo afaan tokko dubbattu ganda kee wal gaafatta jitti kan dhugaa rabbi isinitti durumarraa kaase yaa Oromoo roozaa kana sagalee ta'a yaa Oromoo jitti kana barbaada warri biyya keessa jirtan keessaafu miidiyaa irratti faayidaa hin qabu jee hima iyya amma reefu kaatani amma reefu irgisheen baddee ji'a sadii fitte amma reefu kaatani miidiyaa irra iyyuu jalqabdan amma kan isin dhiitani yeroo jalqaba maal jettani yeroo jalqaba uummanni ana obsa dhabe dhugaa rabbi isinitti viidiyoo wayii tokko argee bu'aa oolee obsa dhabe viidiyoo wayii tokko argee obse bakka obsa dhabee bu'aa oolee ka'ee dhugaa rabbi uummanni akkanumaan isheetiin daldalachuuf deema malee dhugaa ishee namni barbaade namni takka illee hin jiru har'as ta'e bar dhugaa rabbi maaliif yaa rabbi obsa naa kennee dhugaa rabbi ani obsa dhabee inni maa bakka viidiyoon argee yeroo isiniin jiru waa'ee nama irraa haasa'anii waa'ee gandummaa haasa'anii isin waan ganda ishee taataniif malee isin waan maliif taatan malee jedhanii wal lolan hambade nama isaan immoo asii gandummaa wal lolu garuu obboleessi keenya kun sagalee murtii qorraasin dhaggeeffachiise yaadni isaa gaariidha miidiyaa irra deemanii iyyuurra lafatti maa barbaaduu didanii durumaa jechuu jira jechuun an durumaanillee maal jedhe abbaan roozaa kun otoo maatii gurbaa qabsiise an dhugaa rabbi isinitti maaliif warra maatii haa ta'u roozaanis manaatii baases baddis haa ta'u akka fe'e haa ta'u rakkoo warmumaatii isa bira jira dhugaa rabbi isinitti garuu rabbiitu beekame waan hundaa hin beeknu garuu immoo bakka isaan bira jirti. Isaan bira jirti waan ta'eef maal taate akka isheen badde isa faana wal abdii qabdi moo maal taate hidumaayyuu ani dhugaa dubbachuuf baduu roozaa caalaa maaltu na iba beektu baduu roozaa caalaa unuma Oromoo kanatu na iba Oromoo kanatu amma argisheen ji'a 3-4 deemaa jirti roozaan amma ji'a 4 fittee dhugaa rabbi 4 deemaa jirti namni takka maal jettan beektani koomentii faa jalatti Pranki warra YouTube jettan pranki jaartii kuffisee boosisu jira jaartii ukkuba dhiigaa ukkuba sukkaaraa qabdu akkoon ishee pranki akkasii jira maa YouTubein isaa birrii warqii sii gasha maallaquma sii gashaa yoo ta'es pranki ati maatii kee keessaa nama ukkubsatu wayii tokko boosistee pranki gootu jira imimmaan haadha ishee imimmaan akkoo isheen agarreechi keessan agartanii jirtanii bara otuma isa san argitanii dubbiin kun dhugaa miti jechuutti turtan dubbiin kun ammallee hanfalmu jira bara ammallee dhugaa miti dubbiin kun kan jiru jira an dhugumatti mucittii kanaan maal ani beeki namni tokko yoo ani hin beekne waan fe'ellee yoo ta'e namni sun waan natti fakkaatu garuu mucittii kana miidiyuma irratti bare akkuma keessa dhugaa rabbi isinitti hima yuutuubii irratti yuutuubii ishee hordofaa achuma irratti ishee ilaala malee eessa isheen beeku gandummaa isheen beeku afaan Oromoo dhugaa dubbachuuf ammatoo biyya roozaa na gaafattanii hin beeku dhugaa rabbi hin beeku biyya ishee ammatoo namni roozaan biyya ishee eessanaan jedhu dhugaa rabbi hin beeku garuu akkasumatti waan afaan Oromoo haasofte miidiyaa kanarra nama warsaa ooltu namarratti
amma walumaa gala maal gootan beektani dhugaa rabbii viidiyoo addaan kutee boqonnaa fudhe viidiyoo daqiiqaa 5 illee hojjechuu dadhabe dhugaa rabbii maaliif namni keenya akkaataa uumatti nuti wal barbaadnu iyyuu na ajaa'ibe dhugaa rabbii na ajaa'ibeetuma bakka jechuun wal qabnaa miiliyoona lakkoofna nuti miiliyoona meeqa jenna malee lubbuu keenya irratti badaa dhugaa rabbii haganatti miti jechuudha. Kanaaf Roozaa akkanumaan manaa baate badde ka jedhu jira sammuu keessan keessaa fuutanii yaada sammuu keessanii naasa'ina namni maraatu miti manaa ba'ee badu keessaafuu namni yuutuubii hojjetu nama sirriitti sammuu isaa sirrii qabu dhugaa rabbii maa Roozaan yuutuubii jechaan turre manaa baatee fa badde ka jedhutu jira. Ani yeroo tokko maal shakka beektani Roozaan kun maal jette namni siirii natti godhe jetti xonqolaa na fakkaate siirii jechuun guyyaa tokko faa mana ishee soofaa ishee duuba waan isheen baaste wayii agartaniittu inni faamoo namoonni kana faa itti gochaa turanii akka isheen maal taatuuf kana faa itti godhe akka isheen jireenya ishee diigdumoo akka isheen maraattumoo akka isheen abbaa manaa ishee fana waliin gallemoo maaliif akka itti go'amillee namumti Rooza gaafatillee hin jiru yeroo sana jechuudha. An dhugaa rabbii yeroo sana yuutuubii kiyya takka irratti illee hojjedhe jira yeroo sana illee jechuudha. Dhugaa rabbii ani Roozaa kana maal akka jechuun namoota baay'ee jira ka irraallee viidiyoo hojjechuu malu ka yuutuubaroota gurguddaa garuu akka Roozittii kana garaana nyaattu hinumaa dhabe. Dhugaa rabbii yeroo sargii ishee akka malee gammadee fi sargii umashee arguu keessatti akka malee gammade garuu waa'ee sargii kanaa gaafa as deebitanii haasoftani akkanatti heerumtee akkanatti inni haadha manaa qabaa akkanatti akkas ta'e yeroo jettan immoo amma reefu garaankii akka malee na rifate dhugaa rabbii jechuun ani jireenya maabbachuu ishee sanatti gammade malee akka amma namni haasa'u kanatti Roozaan nama masaanuu qabullee natti hin fakkaattu nama waa'ee natti fakkaattu immoo aamsi kiyyan itti aanu yeroo tokko kuulanii jalatti namni wayii koomentii wayii barreessite koomentii eeraa wayii isa fudhattanii asii bachi deemuu jirtu of kabajaa dhugaa rabbii salphoo taatanii of hin salphisina. Roozaan tarii baddeetti jettanii koomentii duraa fe'in qeequu jirtanii amma namoota sadiimu akka arge dhugaa rabbii qeequu jirtanii koomentii dur kuulanii jalatti barreeffame yeroo isaan wal lolan isa fudhattanii deemuu jirtanii of kabajaa dhugaa rabbii of kabajaa. Isheen ibdullee anaa ol bahee irraa isinii dubbata dhugaa rabbii anaa sinarraas as bahee bakka ishee bu'e an dhuguma rabbii isinitti koomentii durii fudhattanii akka saree waa argattee yookaan waraabessa foon harree argatee fuulee fuudhee deemu akkatti arrabasheef kaatanii jirtanii koomentii dur yeroo isaan wal lolan gadhee achi jalatti koomentii hin taane barreessaa turte fudhattanii deemuu jirtanii amma nuti ofiifuu isheen badde jenna isin immoo koomentii ka dur namni diinummaaf xalaatummaaf jibba isheef kana barreesse maa fudhattanii deemtu. Roozaan duraan akkas turte Roozaan duraan ofii qulqulluu of gootanii koomentii namni jibba namaaf hinaafa namaaf namaa barreessu olii gadi fudhattanii hin deemina. Dhugaa rabbii isinitti ka abbaan tarreen Roozaan hin ufti maal lubbuutiin hin jirti inshaallah lubbuutii waan taate hin qabdu. Hacuucanii ukkaamsanii manatti gashanii ishee kaan malee lubbuutii waan takka waan taate hin qabdu. An akkasuma jedhee amana garaa kiyyatti. Garaan kiyya baduu isheeyyuu amanuu dide waan ta'eef waasi taatiin jedhanii rabbi waa ishee hin godhiini. Inshaallah ni waa deebite garuu har'aaf miidiyaa irra hin jirtu jettanii afaan keessan kana akka malee albayna dhugaa rabbi isinitti afaan keessan kana sassaabbadhaa. Inshaallah ni si deebiti boru. Deebitee isheen ofirraa dubbatti garuu amma isheen deebitutti dhiisa kijibaa illee deemina seenaa Roozaa haasa'uu barbaadna seenaa ishee baay'eedha seenaa isheerraa haasaa dhugaa rabbi seenaa baay'ee qabdi Roozaa garuu koomentii majalaa funaantanii fiddanii irratti hin kijibina koomentii abbaan barbaadde diinummaaf yoo barreessite isa fudhattanii fiigina akka nama dhugaa haqa wayii dubbatu hin ta'ina dhugaa rabbi koomentii durii olin baasina abaluun akkas jettee turte Roozaan akkas je'anii kee mana bunaa keessa fudhuu deemu
Yaa Rabbi nama ajaa'ibdanii uummanni Oromoo kun.